Kana. Maaliif dhiirri faayidaa isheen hin qabdu. Dhiirri duusii oolchiti. Duusii oolchiti dhiirri. Duusii hojjetu. Si fuutee garaa sitti gootee siiraarsu qofa. Osoo du'ee sagalma daa'imni dhimma dhiiraatiif garaa dhiibeen deemu addunyaa kanarratti. Gara fuudhee Dubartii fuudhayye sitti adalchitu. dhiiraafan. Subhanallah. Nama 200 fi nama 6 jira. Dhimma dhiiraatiif garatti fuudhee dhiibeen deema. Sigalee. Kun kas bira Garatti taa'u. fuudhee dhiiraatiif dhiibeen deema. Kas bira taa'u kana oofayye. Jaalattee jibbitee amantii amanuu baattee dhugaan jirtu kan. Liqimsi bishaan irratti dhugi. Guddumaa xaalu biyya. Okay. Jaalattee jibbitee amantii amanuu baattee dhugaan jirtu kan. Maaliifi takkaffaa biyyan baatan keessa yoo ati rakkattee dhibamtee bu'aan feeta ati taate namni shaayii dirama takkaa siiftu hin jiru. Qallaalessi gabaabsi. Yoo ati birrii 50 birrii biyya kanaa qabaatti birrii 20 sanduushii yoo bitatte birrii 10 yoo kaayyatte saniitu waan keete saniitu fira keeti. Dhiirri biyya kanaa subatti haajamtee haajaa sirraa baatee okay bultii sin barbaadu baay'ee. Akkan. Gaafa maallaqaati dhiirri halaalatti ni kaase godhattelleen dhiirri halaalatti ni kaase godhatteen si godhattelleen hanguma ati akkaantii isaatti irra maallaqa zoorsistu si eeggatti. Gaafa ati maallaqa akkaantii isaatti irratti zoorsiste biloogiin ofirraa si baasti. Sanumaafiyyuu dubbiin guddatteef irratti hin fe'anii karaa gabaabaan isiniidhaan warri shamaraa jechuudha. Warra balkaa badhiirsaa farsa jiraadhaa. Buufii beektanii buufii godhanii akkasii afuufasan. Buufii. Akkasitti afuufa dhiirsi maali? Dhiira jechuun maali? Gaafii natte gaafii mataa kiyyaati. Beeti yoo irraanfatte wallaalte. Xiqimiin dhiirri qabdu maali? Xiqimiin dhiirri faayidaa maali? Dalagattee maatii kee jijjiirtee of jijjiirtee hiyyummaa kaleessa keessaa baasisan jijjiiruudha malee dhiirri duujoon oolchitu dhirsa malee jiraachuu dandeenya. Mataa walitti lubbiyya. Hin dalagatta akka nama takkaatti. Wal fuudhanii ilmoo horuun birkiidha. Wai. Walleq. Walleq. Osuma isin dhiirri kana nama goote dhiirri jettu. Itti dabalee menneq. Soo jechuudha. Namni natti dawwaltan isin bilooga. Warra balkaa isin bilooga. Soo dhiirri duujoon oolchitu. Ofirraa dhiisa. Dhiirammaas bootaan kan hin hafi amala dhiiraa isinitti immoo dhiirri yoo bootaa kan ta'ee fi kabajeessa jaaladha jettee akka daaba dhokketti laatamee dhokketti silaatti. Bakka dhiirsa kabajaa hin kabajinaan jedhu kabajaa garuu jalan kufina. Eeka hin kabajaa garuu hin heerumina. Jalan kufina. Kana dubbi. Jalan kufina jechuun kiyya. Yoo inni kirikiri godhu biloo itti dhiisi. Dhiirsi jechuun faayidaa maali abboo ishee? Dhiirsi maali? Dhiira jechuun faayidaan dhiiraa maali? Manaan dhiiraa maali? Wanti biyyaa baay'ee jijjiirama kan keewwattee biyya keetiif deebi'uudha. Ichiin booddee ayyoo danda'e hajji geessitee abbaa kan hajji geessitee jireenya mataa jiraachuu. Akka. Baay'ee. Wayya lubbii. Jireenya mataa keetii jiraachuu. Wayya lubbii yan didde Soo kalatti. akkasii fakkii dhiiraa hunda maal jetta amma dubbadhu abboo? Soo gorsa kiyyaa. Dhanatti raachuu. Didde lubbii yan dhiira didde. Ti dubbadha boo? Baga si gargaare maa dhiira hangana muluu sila maaluma godhanii si guban maal si miidhe dhiirri. Maal namiidhaan dhiiraan fudhanii eenyuun namiidhaan namni akka kiyyaa kamitti namiidhaan. Okay. Anumaan leemu. Anas hin feetu. Dhiirsa waan jedhamuun fudhaan. Oo dhiirsa san sabidhaan jette kana. Dhiira biraa jennaan waa'ee dhiira biraa keessaa bahe ana feetamu hin feetu xiyya qofa si gaafate. Maal ati dhiirami? Dhaltooti. Amma laayivii irraa bahee Akkanumatti bakka ana feetamu na feetu. Cuufinta. laayivii irraa bahee bakka. Amma asoo kana keessaa ba'amu. Akkas. Okay. Jireenya mataa keetii jiraachuu. Amma laayivii cufiitti bahe yeroo miira keessaa baate dubbattaa dhufte. Abboo deeman miira keessa maaltu na galcha?
Memire. Kwanta. Yoo ta'es dhiirsa dhugaan si harattu. Ayna ka kun amma reef jala datti amma kun dhiirsa fidatte. Miidiyaa irraa si. Anammas by the way dhiirsa Of. Gaafa- Amma ajenda jijjiirtamoo laayivii cuftee baata lama filadhu. ajandaa jijjiira. Jijjiira. Jijjiir. Bari isa kanaan miira keessa nagalchee naaseessu jira. Innaa yoo ta'ellee ani jechuun dhiirsa lubbuu qabdu, dhiirsa jabduu, dhiira sammuun bilchaattu, dhiira yaadaan bilchaattu.